Wanti sirrii amma afaan dalagaa jiru. Akkamitti ijoolleen na deebista immoo? Si anaatu. Dogogoretti akkana waan akkana akka hojii hedduu godhanii. Wanti sirrii amma afaan dalagaa jiru. Si anaatu. Xiqqoo nu guddatte malee maallaqa isaanii dalagaan guddoo fi. Waa 500,000 naa ayyaani isaiti. 500,000 dhibbi kan isaa hojjetu. 80,000 nutti kaatee jiraate. Wallaahi. Awwa eegnee humnaa baafannaa ol deema. Fi Anu kottee ta'a. Ayyoo. Akkasii haa tokko ta'e. Akkam silaa dalagaa obdaame. Wallaahi alhamdulillah. Dalagaan silaa sitti ulfaatte waa qabe. Dalagaan ni jirta. Jiruuti tana qaba. Maatiin dalagaa. Shoodhee haa dalagaan tusi guddatte jirti yaa. Ah, no qo'atiin shoodhee hin jetta. Shoodhee tana maanaa isii malee. Shoodhee tana jechuun gaa ijoollee ergatan jechuudha shooddota. Ijoollee ergatanii. Dubbii wanni nan dheeree fi jaabeeyu areeda kanaan hin baasin malee barra. Warri keenyaa waan yan niin fuudhatee fuudhakkee ati ijoolleedha yaanii fuula horkanii biyyaa obees dhufe ati akkamitti ijoolleen na deebista immoo. Shooddee amma taa'ee aartii ta'e jechuun ammas. Wayin haaruudha ammoo akkamitti hin harin immoo maali inni an dalagu jiruufu nu kudha keetti naafaa qabda. Mee ati akkamitti iyyaa jiru kam shodhina jettame. Moonaatu tun deengadda micoo san bira dhaqee fi haarana qabdaa fi shodhina jechuudha. Dubbii kana kan dhaabee arraa booda shodhina jettee beekadhu shodhi shodhee atis. Hootu faana hariniti. Hootu atis immoo maaliin harin. Gocha Itoophiyaatti fuula bilbilii isin waan ijoollee jedhanii ammaa fuula guyyaa hin dhaabne. Ni akkana shuutii jedhanii jedhanii kanarraa haala gadi jedhamu. Hoomonni akkamitti dhiiroo fi morma haye shoodhe awwalina nuti bijaadeemee maali inni akkamitti si shodhe na jedhamu. Anaan dhiiroo areetumaa hin baasinii fi akkan namni shoodhe na jedha. Shoodhe jee dalagaa irra kan jedhu beeku. Dalagaa irra xiqqeessee kan ajaa'iba dubbiin kun immoo maal fakkaata isaan dhiiroo nama akkamiin loluu isaan. Amma isa walitti ayyeen dalagaa dalagaa booda maa. Oh, akkana isa godhu deemu kan godhu rabbi nama godhata please. Oh, no. Mari di sini ada itu mbak. Oh, ini sini sementara tetap di sini. Àwọn bá wà lórí ọ̀sán ẹni méjì wọn ti fẹ́rẹ̀ lọ́nà. Àwọn ọmọ jù bẹ́ẹ̀ tẹ́ fún mi. Àwọn ọmọ ti kéde ní ẹ̀rẹ́ ti bẹ̀rẹ̀ ṣé tó ṣóde jáde mọ́ rẹ̀ ṣóde náà màá sí bẹ́ẹ̀ kúkú calma dalagaa irratti ṣóde ní àwọn ní ẹ̀rẹ́ ti biyyaa bí maali inni ní ṣóde rẹ̀ ní maali. Maali wayii jedhette akka jedhe beektee maqaa kanaan iddoo asii sun deemu akka takka namni si eeggatu. Si nyaata jechuun akkamitti amma maatii sirraa qollaa irraa dhugaadha jechuudha. Nyaata gosa deeggarta ijoollee bira dhaqee inni asitti akkanatti dalagaa dubbii kanaan irraa haayatu. Bakkuma shoodhe jiru kana si tuuti deemu. Xiqqaan ta'an namni sama biyya maaliin biyya bee. Anna warri keenya si anniin fuudhanii fuudhanii ati xiqqaadha hin geenyee fuudhee yaadate biyyaa osoo abadan irratti hin deemne wanni nan dalagu jiruutu maal jedhama. Laal amma waan shoodhe si jiru si himamee na dhageeffadhu bakka. Mee maal yaa godhu? Laal amma takka takkaasi rabbii kee kadhadhuuti. Rabbi areeda kana dafee duraan haa baasu. Laal amma hamma areeda baasii kanaaf jecha shoodhe si jaala. Sila areedaan hin baasin ani atumaan qaama yeroo malee ta'an inni namni xiqqaa ta'e. Ibsame waan akka rakkina qabu miti. Ittiin sin areeni. Yoo baay'ee sitti ka'ee beekan irraa irraa inni kun xiqqaa guddaa. Laal areeduma amma baasii akka malee ilma namaa kana umrii ta'e malee beekanii. Eegaa umrii ta'e guddina kee beeku. Yoo Kanaafuu tana itti naaniiti. Arraan booda jiin jeenatti sirraa si dhisima. Eegaa bakka xiqqeessuu bakka gusbar inni fuudhaa jiraatti inni fuudhannaa fuudhaa jiraatti naa qaqqatte maal. Maal akka qabu laal jettee maati. Kottu naasii sammaan jette eessi jireenyi? Inni irraa gahuma isaa ta'u jiru dhaabaa ammaan tana dalagaa fidee bakka maal ta'u jiru barra biyya dubbii san keessa gaafa dhuu dubbii biroo nutti biroo nutti. Khalas kottu naasii walitti isin kana itti nani kana nutti dhufu. Akkamitti inni akkamitti sochii na gaa'ee akkamitti ijoollee na gaa'ee ijoollee dha maatiin diinee biyyaa dhala amma kiisi bagee jiru. Beekama ta'a itti fudhadhu yaade. Nama rakkina hin qabu tananaa walitti isin haasaa dhiisii waa takka rakkina hin qabu. Bari gaafar kun bara namaa bara namaa bara. Itti naariin. Ootuun bara waan naarii hin qabdu bartu. Itti akkamitti haartaan? Naarii hin qabdu bartu. Aboo. Bari itti naarii hin qabdu. Oomee bara. Ayyee akkami eessa kottu mee. Maaliif kana jecha walitti argaman mucaan shoddii Naayijeeriyaa fi shoddee fi maaliif jecha maqaan jirtu? Shoddeen kun godha waaroolee waan tokko biyya kan godhu. Namoota aadaa sagantaa uumaa shoddii kumaa irraa ta'uu. Haa dhiifama shoddeen akkamitti argama kun. Inni haala akka amadii. Yaa amadii ni dureetu akkamitti shoddeen. Kana jecha walitti illee aaruu qabdu, walitti illee mul'achuu qabdu, ammoo bakka inni dogoggoretti akkana waan akkana akka hojii jechuu qabdu malee. Naan jeeni bar dubbitanaa dubbiitti qolalanii miti. Bakka dalagaatti bakka toltu beekte. Kanaafuu walitti aaruu qabdu, dalagaa kana akka namni illee isin kanatti jabeessanii wal gargaartanii wal gargaartanii hojii hojii deemuu qabdan malee. Bakka hojii deemnaa wayii deebi'u. Ayyee akkasiiti. Kana jettanii walitti naannoo naannoo keessanii. Akkasii kadhatanii waan inni isin jedhu mucaa deemu jiru gorsa taate jira. Mucaan kun shoddee jechuun erga inni nama cufaa jechuudha. Kanaafuu ijoollee xixiqqoo nama guddisan malee waan harkaan hin jaanne irraa isuma sana itti himtee akka inni dudduubatti hime waan inni itti laata itti himtee waan kaan irraa dhiisu qabdu malee akaakuu shoddee jettee walitti yaaduudhaan jala guddisee mucaa. Aboo dhiifamaan illee ka'e akkasitti gamoo inshallah walitti deebina. Ayyee nagaatti baala. Ayyee nagaatti. Mucaallee salaamta itti naadhaan egaa hin deebite akkasitti. Ayyee ayyee. Jettee waan hin beekne baafte malee uumaa siin jiru isa eega wanta irraa jibbite. Maatiin ammaatti nu gaafatte gammachi aaniti. Namatti gaayite. Alhamdulillah hafiz. Waa namoota nama. Yaa olii kan hin beekne. Jala.